isin kolfa isin yaad keessa jiru kun yaad keessa yaad danda'a jennee dubbanna gin qaama hundan dibannee kanaafuu wanti biddeen sanillee laachisuu hin dandeecha biddeen sanillee laaluu hin dandeecha bakka biddeen asitti tolchu ta'uu tokko maan nyaatin tokko sii nyaat biddeen ture dammoo nyaatin taljii kee joonna firiijii Orichi kan akkanaati. Kanaafati. Fuulaacha miti bara mashiin qaama hundana nyaataa mataa hundana fixaa jira jette waan ishii nyaatu yuun beektu qoricha bichaa miti Beenta qaama keessa nama antini ta'aa miti mati fuudhan nokkoi waan dibattee hin beekneef jechuudha haara sitti ta'eef akkas ta'e anamma jechuudha ummaa dibattee fuula koo sila hin beekneef fuula koo baay'ee na tabalaashesse dhugaa dubbachuudhaaf. biddeen echaa bitatte lubbuu Kararraa hin goree bitee suuqii sanuun beekudhaayi. anaan booda sin kettee bittee nyaatinati biddeenni qaama nama hoksisaaree naantee biddeenni qaama nama nyaatamu yaanni sakkas Asasiyee qabannan nyaatu asasiyeen qabanii alerjii qaban. ati nama fuulduratti nyaatiin budaan tiktookii kanaatiyyuu naman baasu barii nyaachaa turte laalas baatee dhugaa rabbii itti maamee akkasitti ishiin namaadha jechuutti maamee. Ay marumaa biyyuu wanti godhi bakkaati qorichas yoo ta'e irratti laali sambooda salootii kee godhi bishaan irratti huddaasee maaramii kadhadhuuti dibadhu qaama kee hunda irratti dibadhu isaatiyyuu immoo hin argita jechuudha si qabbanaata si gubu hundumtuu kadhannaa irratti goote bishaan dibatta jechuudha bishaan irratti kadhannaa godhi salootii Waaqayyo si amaaru rabbi si wajjin jira seemaa si wajjinaa jiraattu maaramii si wajjinaa jiraattu nagaan naata ishee lubbuuti jedha aadeen dammoo ishee. abeet ila intalatti muuzii kana ofiinumaa garagarfadhu Dibaddeetti saare akka sanni. jabaaddu dhiisaan arrabsinaati jabaaddu bakka tiijii asirra teessee nama wajjin hin iyyini sitti abaasa taananii dhiisiti ol gali salootii kee godhiiti bishaan salootii dibadhu si qabbanees. Yeroo haarte laxxi jedhii ciisi jechuudha dhugaa. Namni uummanni beektaa miira keessa ba'e nama gaishaa yeroo haarte zim jedhiiti yoo waan si dabbare raafi dhugaa. Ani garuu miidiyaa kanarra baay'ee beeku yeroo nama aarsu ka maal gootiree yaada jechuun isin addeettu mataan dhukkuba. maal isaan itti mataan dhukkuba ishee ummata rukutamaa Wani nyaata እግዚአብሔር ይማርሽ እናት አይዞሽ ሰላም Lubu. Nagaa keedha Jirta. akkamatti. Jira galata waaqayyo.
Gorsa nama meeqa dhageessaa hundumtuu doktora sitti ta'e. Ada soalnya ana rata ergetu rakkadhe. Aduu keessa baatee too hin taa'initti akkas waan qorraa wayii fayyadame. Ushubu. Nama si amaaru. Yoo baay'ee si dhukkuba ta'e mana hakimii deemi ishee. Kini liqimsachi mana lala matakka. Akkoo bakka laayivii kee cufii irraa baay'itoo xiqqoo ishee boqonnaa godhadhu jettee. Ciao bakka namba. Aizosh waaqayyo si amaaru. Aizosh. Ashtiko. Ashilu bicho. Good morning, ummata fikiri. Waawul tokko gaaffineeti ta'ennaan. Yeroo nanan hojjedhan jira viidiyoo kana garuu hojjechuun gaaffineeti ta'a. Namarrattis viidiyoo hojjedheen beeku viidiyoo hojjechuus hin jaalladhu. Ilaame Zabiibaa moo Habiibaa kan jettan jirti tokko TikTok irraati. Innaa ይቅርታ ና godhi ሴትዮ isinitti dabbarama bunna sheeshinit buna dhugaa yoo barbaadde misaa shachirratti nyaacha ijoollee shan kabaakkabachaa isin dhaxanii rakkina keessan boossanii ekelee akkas na godhe abaluu akkas na godhe na boosisee durbummaa kanarraa fudhatee mana natti reebe jettanii maal was tokkorsiistu ha innaffaa umuudin akkasii la isin kanuma nyaattula faara ummata jazba ha ummata qiraaqin booraas isheen dantaa sinittiin qabdu mee maal isin haaguutu isheen rabbidhamo ishee amma akkarattanii dhaxxanii moo gaafattee rumtanii laayivii irratti yeroo hundaa hinuman arga dhiiga konna gubatee nan dabarsa bir hiqqettanii itti boossu isheen immoo ciraasa la mirirri ishee jedhee ma illa isinitti dabbaramti tiibiitiin ishee sinammanaa caqaa maal qurraamma addabaabaa irra baatee miidiyaa irratti hamma rakkina keematte nama dantaa sitti hin qabne irratti boossu sira maal hojii akkas goota of hin sattartu wayne ani Itoophiyaanis siluኝ እኔ I'm sorry I'm not Ethiopia guys hojii keessa nyaadhaa mama kanaan na arrabsa sorry Habiba maannash Zabiba wallahi